ammoo ilaalchi kenna ilaalchi guddaa ani yeroo hedduu keessatti waan ajaa'ibu jira maali beektaa amma dhugaadha diida makiinaa xiyyaara yaabbatteen beeytu jennee wal mormaa turre xiyyaara yaabbatteen beeytu diidaa jettee jennee wal mormaa turre amma immoo xiyyaara yaabbatu qofaa miti yaabbatanii akka gadabsanii achi kasaru jira amma fakkeenyaaf gadab rakkoon irraan geette jechuudha warri gadab dhageeffadha gadaboonadha rakkoon keessan guddaan xiyyaara yaabbatanii dhayxanii achi kasaruudha sigale xiyyaaraan deebuun beeytani namatu isinii muree guyyaa jalqaba qoyi anama kana dibe barga ani gadaboon na dibe wallahi gadabooni dhugaara beechuudha akka oromootitti gadaboon duubarra jirti warri gadab kuni duubarra jira macarashaadha gadaboo jechuun duraanuu warra harree saluu jedhanii harree saluun beekamti gadaboon harree saluun beekamti san ammoo kaatee akkuma nama jataaf jettee xiyyaara kortee xiyyaaraan wallaal aldiin ummo maaf natti argata kun galuu wallaaltee xiyyaaraan achitti haftee xiyyaarri irra karbaanee haadha faaxeeti jechuu akka gadabitti warri bakka deemee deebi'uun beeyne gadabi bakka dhaqee deebi'uun beeku akka harreeti harreen fakkeenyaaf bakka tanatti yoo dheeda argatte achuma oolti asii yoo nyaata argatte achuma oolti aga waraabessi itti dhufee dhabama sii godhutti amma gadaboon akkasii nu rakkifte wallahi nu rakkifte warri gadab ani gadabiin keessaa ka hagadha artistiin hin jirre qabsaayaan hin jirre gadaboon maal godhuuf yaamta maqaa wallahi maqaa nu bade ana makalee istirii keessa seenee yoo istirii seenaa dubbisu yoo istirii seenaa laalu gadaboonni jedhamu seenaa keessa hin jiru gootan qabdu weellisaan qabdu boona baale dhibba shampuush godhi mana kanatti yoo dhugumaan dhageeffadhu dhugumaan oromoo jala deemaa jiraatte mana kana dhibba shampuush godhi osoo takka abaaboo takka naan kennin leevilii 20 way galuu jechuun obboleessa tuffii nagana ga'e maali mubaarak musammaa aslii qurxummii asii kennaa turan ati garuu osoo mana kana guyyuma takka dhibba shampuush hin godhin leevilii 20 way qoy ati akka baaleetitti tumamuu qabdaa jechuudha indooma akka baaleetitti boonaam tumamuu qabaa jechuudha si galee har'a jala darbe ijoollee galtee ijoollee barumsa akkatti sammuu keessaa gajjigu jedhi ati ijoollee daddaftee waan namni jedhu faamtu wallahi anamma isa dha'uu fi mitodoonni kennullee baateen dhayu boonaa baalee hin beeytanii asirratti oromoo hedduu mataa walitti qabee gargaaraa jira haga humna isaatiin haga sagalee isaatiin jechuudha hin dhayu garuu itti meen bakka ijoollee barumsa kitaaba irra dubbi amma fakkeenyaaf ana warri gadab lakkoofsa 2 barreessaa gadaboo guutuu repertriu I am afaan ingiliffaa jala barreessa yaaki gadaboo galateeffanna wala gadaboo diidoo galateeffanna gadabooni dhageeffadhu gadaboon tokkoffaa namuma ashaamenae wanna tokko hin qabdi shaashamanne galgala siifi bilbila galgala na jalaa kaasii telefoonaa galgala sii bilbila ka jettu san bichaa qabdi hagaardhaa warra gadaboof sirbe keessaa galgala galgala si bilbila ka jedhu san qofa qabdi jechuudha. Inni suniyyuu walaayittaadha. Inni sunuu warra loozii gurguruuf shaashamanne keessa dhufe malee dhalataa gadabii miti. Amma warri gadaboo dhageeffadha warri gadab guutuutti seenaa keessaa haqama. Naasir Aanolee tokkichillee waa takka faayidaa godhaan jiru. Sheetichanillee darasaan hin taatu. Naasir Aanolee illee darasaa ta'e. Kiyaar Bashiir diida. Warri qabsoo kana layaa akii hudduu isii gadhaabe akka arsiitti diida. Baale keessa illee qabsaayonni hedduutu jira. Baale keessa amma beekamaadha qabsaayonni akka baaleetiin lafa baalee tanarra jiraatan qabsaayota baay'eedha. Garuu gadabiin keessaa mee eessa jirtan? Warri gadabmee haga ammaa warri gadab tokkicha agarre ka sirbuun agarre ka qabsaayuun agarre akkuma jedhan harreelee saltanii qoy harreelee saluu baddammoo warri gadab garan baddan gadaboon. Gadaboon ala abu tush yaa aki ani ummatuma gadaboo kana dhabee agarraa eessa jirtan? Qoy akka wonnoo harree saluu kuttammoo akkuma jedhan harree saltammoo qabsoo mee qabsaayaan keessan eenyu qabsaayaan keessan ka hagamma maqaan asirra yaaman jaalnadhii gammadaa diida leenjisoo diida kam himanna kam kenname gootonni gadab eessa jira gootota gadab maqaan haadhaa amma akka baaleetitti waaqoo guutuu abdaa nama xiqqaa miti obboleessoo kiyya Jeneraal Hussein Bune kunniin guutuun baale gadab eessa jirti ka qabdu wanna qabsaayaan qabdu weellisaan qabdu
uummata kana harree lama jala fiigu yaa akki mee abboochi deemaati galgala illee taatutti nu deebisa galgala si bilbilaanarraa kaasii galgala harree jala oolte jarri wama galgalaa himti bakka wama salmaa taati wanni jarri sirbitu galgala si bilbila shaggooyyee shaashamannee galgala ani abaraani kana dhibaa jiru warri artistiin qabdu amma akka harargeetitti jaarraa abbaa qabsaayonni guutuun harargee irraa marge qabsaayonni guutuun baalee irraa marge qabsaayonni guutuun diidaa irraa marge gadab meetii siin jedhe gadab sirban qabdu ka sirba sirbuu hin qabdu ka qabsaayee hin qabdu maqaan isaa meeti mee gadaboo maan al abu shaklak harree lama saltanii akkuma jedhan ummanni kun harree sala bar harree sala wallahi harree salan baqa waan biraatii miti namni harree salaan khalas amma tokkicha wayini qabdu tokkichi sunu maal jedhe galgala si bilbila galgala narraa kaasi si bilbil na alaa buxiizak maal sirraa kaafti galgala hushaa ummanni qabsaayeetiin qabsoo fi bakkaan gayatee maqaa yaamamaara hagadha amma diida amee maaliif arrabsina diida jechuun amma nu amma fakkeenyaaf akka gadabitti baaleef diida jala mataa qabannee jiraataa irra malee udoo garan nu baasanii goota keessan as dhaabaa yoo nuun jedhan eessaaf dheengadda itti kaateetiin rabbi taararamu ustaas kamaalee boofa akeenna jetti ustaas kamaal abboof akeenna jetti gadaboon wallahi keenna hadaabba dhalate gadeedo dhalate dudola dhalate bucharaa yaati dhalate asit dhalate jetti sheeticha kunno raayitu dhaamoleeti dhalate kunno raayitutti sheeticha raayitu dhalate kan as fuutee kennetti maqaan nu badiyaa kee akka gadabootitti ummanni gadaboo kun wallahi qabsaayaan qabdu weellisaan qabdu amma fakkeenyaaf mee amma diida sooninaaf aadam fudhadhu mee amma fakkeenyaaf sooninaaf aadam yeroo ammaatitti akka diidaatitti weellisaa beekamaadha. Akka gadabii weellisa beekamaa dhabne qabsaayaa beekamaa dhabne. Wallahi ana magara dubbadhuun dhabii bakka mataan kun nagargara. Amma baalee kana keessa yoo fudhatte qabsaayota guutuu Jeneraal Hussein Bunee, Waaqoo guutuu, Aliyyii Cirrii. Sigalee asiin as deebi amma diidaa kana fudhadhu. Diidaa kana fudhadhu jaalladhii gammadaa. Hoola leenjisoo diigaa kana dachiin teessa warra harree salu qofa magarsiiti gadaboon alaa busharlak gadaboon amma fakkeenyaaf dheengata tuun xiyyaara kafalattee kaayiroo dhayxee deebi'uu wallaaltee achi jazbite bakka dhayxanii galuun beeytan eega isin jibban maan galle gara biyya qoy amma gadaboon eega isin jibban maan galle gara biyya jibbamteemi xiyyaara kafalattee dhayxee jibbamteemi maan galle maa achitti karbaanoyti maa achitti hudduun kursiisi dhukkubsiti deebi'uu wallaalte moo wanna simurra lainsa sisi baafna ko debi biya gal ek gada bodinu salbiftani wallahi billah rabbi ya auzu billah dhageeffadha sagaleen deebi'am nama narra dawalee haa cufatuuf sagaleen akka isin hin jeeyneef dhageeffadha amma gadaboo natti hin dawwalin warri gadaboo waliin beeynu na alaabu shaklak ummata hudduu harree jala oolu gadaboo hin dawwalin wallahi bilooksi godha intalattii warra gadaboo dhageeffadha bilooksi godha amma booda deebitee dawwalte an laayifii irra jira yoo barbaadde natti dawwalii miseenjara kiyya na keessaa bayi sigalee maali yennaan gadaboon bakka dhayxee kafalattee galuun beeytu jibbamte achi kafalattee itti dhayxeemi obboleesso Dubaay maal jettaniin kuwaatari moo'eessa firoomsa jala barreessi bakka haati faatee irraa galte barreessa jalatti bakka haati faatee irraa galte jala naa barreessa bakka haati faatee irraa galte naa barreessa jalatti naa ala bushakla ila laalam sanyii jawweettee gowwaatti husha goota namaa irraa gadi bu'i kuweet irraa jechuudha kuweet irraa Itoophiyaa kafalattee Itoophiyaa irraa Dubaayin kafalattee Dubaay irraa achitti kaayiroo dhayxee galuu wallaalte jibbamte maan galle eega jibbamte tabiraas irra fidaniimi kanas amma tawarra sanyii Waaqoo guutuutu nama yoo jibbamte boru nama Dubaay deebitee bashannanti kana rakkoon gadaboon qabdu kana gadaboon amma rakkoon isii ka qabdu maali qabsaayaa hin qabdu weellisaa hin qabdu bakka dhayxee galuun beektu jibbamte maan deemin safara sanii maan deemte yookaan kuweetii teetitti yookaan ammoo Itoophiyaa maan deemin wayna ala busha amma sanyii jawween diida maaltu ittiin si gahe
sanyii jawweetteen arrabsiti bara jalatti goota namaanatina dheengadatti kaatanii ustaas Kamaal Eeboo amrii rabbi isaa haa araaramu amrii taanaaniin diida gadaboodhaa jettanii maal gootanii gootota namaa hataa turtan gootota namaa maa harta kalafa keessan irra dhalate barbaanni barnu kalafa gadab jedhamurra dhalate as fida maqaa barreessaa jala goota yoo qabaattan weellisaa yoo qabaattan ka galgala si bilbila narraa maali kun sirba amma galgala si bilbilan sirba qabsooti moo sirba maaliiti oolaan deemi hudduuteeti sanyii jaweetu na alaabu shaklakish buusi jawaariin irra deemi warri diidaa ittiin haadhadatu maal qabdan gadaboon hoolayyi harree teessan harree kormaa bitadhaa ittiin sirba harree kormaa bitadhaa bishaaniin bu'a gootan qabdan sirba isinii ka sirba hin qabdan ani bar gadaboon matana gadaboon tun na dhibde wallahi gootan qabdu qoy gadaboon tun ani maal taatan goota dhaluun beeytammoo ka sirbu danda'u dhaluun beeytammoo ka galgala jedhu maan nu godha galgala nu eessa deemna halkan rabbiitiin hin rafna galgala si bilbila narraa kaasi galgala shagguyyee shaashamannee ta addunyaan beeytu maal godhan nu hima nutti hima oolan nu hin beeynam akka gadabitti amma shaashamannee nama mara beeka kutaa mara beeka inni galgal shaagiitu shaashamannee nu hin beeyna boleesso sirba kanniin nutti sirbin hoola sirba biraa sirbuu hin dandeettu yoo barbaadde harree teenna gurraatti fiyaabbadhaa ani bishaaniin si dhaqadhaa jedhaanu sirba baqa eega goota dhabu eega sirba ka sirbu dhabne qoy isin alaabu shaklakum jibbamte wallahi bakkuma mara beera diida otan beera gadab tana dhageeffadha beera gadab warri diidaa dhiifamnu godha warri diidaa isin sanyii teessantu isin goota sanyii tee warri sanyii jaarraa abbaa gadaa warri sanyii waaqoo guutuu gootota qaban amma fakkeenya Taaddasaa Birruufa warri shawaallee goota qaba warri wallollee gootittii qaban sigalee gootittii qaban sigalee warqituu qaban gootittii sirbu baay'ee qabdi jarrilee bakka sanii nu caalti nu akka gadabii akka sirbu hin qabnu qabsaayaa hin qabnu wallahi rabbi ummata yataamaa nu godhe kunoo xiyyaara kafalannee bakka biraa dhayidhu uummanni nu jibba otoo nu achi ta'e nu ka biraa nu fidan ufirra dhaabannee haasayaa bullee bareeda ufirra dhaabannee mataan gadi hin jennu nu jibbanii xiyyaaraan nu yaamanii obboleessu bakka maratti akkanuma nu godhan xiyyaaraan nu yaamanii achuma nu boochisaa oolan amma haati faatee gaafa duraa san Hamzaa akkana boqoo isaa qabdee dhungataa turte boqoo isaa qabdee areeda kan akkana godhaafii turte achuma jibbamte achi deemoo wallaalte kuno sanyii waaqoo guutuu barbaadanii itti fidan taddeemsi isii agartee santawwaa diinshoo fakkaatu ta'an miilli isii gogorrii tana aleyka Allah yaa ashitti aleyka Allah wallah harka sirraa kaasine rispeertuu yeroo deemtu mucattiin santawwaa fakkaate teenna kunoo karkarroo qoy karkarroo kana isin dhageeffadha warri gadabu karkarroo gurguddaa kana diinshoo oofaa achitti namni makiinaa yoo karaa darbu waa itti facaasu akka jaldeessa kana karkarroo hafatama gurbaan gara moofaayyuu baga dhiifte boleessoo Hamzaa Haajii baga dhiifte rafaatee baga dhiifte kana karkarroo achitti nu jibbanii yaa aki eega si jibban maan deebi'in gara biyyaa yookaan ammoo gara Kuweeti moo maalii jettee irraa galte sanii maan deebi'in tana mucattii santawwaa agartee boleessoo lanqacaa asii yoo gaddeemtu akkatti deemtu jarattii yoo kaatu fotoo koffaa hin taatu beerri gadab fotoo waliin ka'uuf afanii qaama qullaa hammama keessatti irraa dhiqan ifata gadabo wallahi fotoo isin waliin ka'an hin bareeddan kophaa dhaabattan hin bareeddan nu hoo mee kennamee ka gadab mee sirbi mee ka sirbootuman qabu kama sirbuun qabu rabbi miskiina kana isin godhee bar gadaboo wallahi sila qoy ani gaafa gadabii tana galu tana ani bar gadaan shanan Oromoo achi margitee laa ta'e kijiba kiyyaadhaan natti fakkeessanii gadaan shanan Oromoo achi adaa uummata gadaboo jechuun madabii irra taa'an jechuu amma fakkeenyaaf fotoo odoo waliin ka'ee akka Ashittii sanitti Hamzaan irraan deemtu ijoolleen Shaarukaaniin fakkaatti Hamzaa fi Ashittiin gizee fotoo kaatu laal akkatti wallahi Shaarukaan adeerki
والله أما دقيفة برو فيفتان برو فيفتان دقيفة إمران قد نيسة تبرافد يو بربادة يو بربادة يجعل ورّو قوتو تبرا بربادة شوافة أولا قفا في دام إمران ربي كان نقول تين تقدم سن أتشو مجبم سن بيته لندو بتوكو معرفاتي كنا كيرتي تاب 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 سيهاتا بتبو سيهاتا بتبو مالتو تاب تاب سيقول أي باتلا كيو أي فاتريا كيو إنجلي فمال لو بيت كدبور إنجلي فمال بيت الفتيو فكيو وانا تشرا هازو يتنو فيدان جرو ومن كنا سجليكي ورابي بكمرة التين وفول أنا جرا أتموجز بالنتي كسرت مودي كبتني هن تلاكون وقرتي سني واقو غوتو تيرو أشيدمتو وانا أشيدمتو فكاتو مستوتي أشيتي أبلي جرامتي سيجله أشيتي أبلي مستوتي فكاتو سنة قرتي أكسي قربان جزء لالبر جزء كولين أبتني لالن ما شاء الله عليك والله جزء كتر كول كبتني أبتن جزء أزين أشجر أنا ما يسانيت فكات ده بودي تنا قرأت ده رفع واتك فكات ده أما حمزة حاجي فكات ده فتو قرأت ده رفع وانتك كدي ده وني حركات برباج وني موت ونمولين أبتن برباج أنا مش رابي قرأت ده رفع مالي قرأت ده رفع يدم فايدة ما في والله ما في فايدة ما في فايدة بوليس نمو ما هلو نانجرو ده نمو ما هلو هفرسو نانجرو ده بيم كوي مجاتين أنا بركة إبي كوي جولين بالي تمال تو كنا سنتوازين كوتة كوي والله لنك أجا كتر أبد والله بالله ميل كنا أكا غوريا كنا نابدي ميل كنا نابد أنا بر والله بالي مكانو تيجو تربي كي يكتر جولين بالي نفجرات دا والله بالله شمرن بالي سنتواتين وجولين قدام سفكات والله وجولين بركة باركي دين شو تي تصدق وقت والله شمرن بالي مرمت إرنا أورومو كتا كده توكو كيسا يچات همولت والله شمرن بالي أورومو كتا كده توكو كيسا أكتم ملت والله سنتو تانا بوليزو أكوان مدوشان أني والكت إسنيت أكوان أجرتي مدوشان متى كيس تمنيتي يو فتوسي ولينكات هن أورسي أولت يو فتوسي ولينكات هدوغتي سي أولت يو فتوسي ولينكات أكوان شيفته فكات سيكل كني سنتو وافو دي بوليزو ما متان سيكرا غلزي سنتووت أجرتي جولي مرمي ساني كنا لالتي بر دو كنا متكتي ما مال قول ري همنا كبابر همنا والله همنا بكم زبر باجي سشمرن بالي يو فودون barumsan qabnu beekumsa ittiin shamarran baalee janajjannu qabnu wallahi shamarran baalee yoo jechuuni mangistiidhaan dhugaa rabbii jecha ijoollee akkasitti ilaal gisee fotoo kaatu obboleessa kiyya shaarukaan akkasi ka'uu dadhaba hada kuno har'a nagarreesin shaarukaan fiilmii jaraa fotoo jaraa laalee guyyaa guutuu akkasi kaayiree akkana cinaa ciisa shaarukaan hin beektaniimi shaarukaan hin ka'indi fotoo akka ijoollee baalee mucattii baaleetii fi sanyii jaarraa abbaa gadaa sanii ka'a jedhee akkana ta'e waan akka dhufuuf fidi kana istaayilii addunyaan itti fayyadamu obboleessu ka shamarran baaliyyoo waliin itti fotoo kaatu addunyaatu itti fayyadama kana jennaani dhugaa jirtu isin itti himnaa liqimsa wallahi anamma dhageeffadhu gadabuu jechuuni weellisaa hin qabdu qabsaayaa hin qabdu nama sirbe hin qabdu wallahi tokkicha wayii qabdi tokkichi sirbe sunuu shaashamannee galgala si bilbila narraa kaasi telefoon waan biraan sirbitu adeero achu maqamanutti ngootu waan akka qabsa amma fakkeenyaaf diida amu yeroo mammaa kana qabsaayaa qabdi soninaaf adam qabdi wallahi qabsaayaa sirba ajaa'ibaa kana baasuu qabdi nu yeroo ammaa keessatti akka gadabitti wallahi yoo gana harree shukurruu harree gudditti harree gurraatti fe'aasi fe'aa eessa badde kana yoo sirbine malee waan biraa hin qabu xiyyaaraan nu yaamanii nu jibban obboleessu kana dalfasoo dhuufuu bichaa namitti wallahi amma dhageeffadhu dalfasoo dhuufuu bichaa gurbaan achitti yaamee tara dalfasoo dhuufuu bichaa achitti itti dhiisee sanyii jaarraa abbaa gadaa sanyii waaqoo guutuu fidati mucattii shonkoora fakkaattu sana yaa aleykallaa hamzaa wallahi aleykal kana guyyama takka hamzaa fotoo dhaabbataa haadha eenyu jettanii haadha faaxeeti moo maal jettan warra gadabtan isimaa takkitti fotoo waliin ka'u argitanii takkitti masaa fotoo waliin ka'u agartanii hin jiru bar fotoon wallahi hin jiru